Beeza akkasii miti bar. Akkasii miti tasgabbaa'e qoy. Maaliif tasgabba'a? Kam jirtu hordoftoota keenya naguma qabdanii wayii naguma nama jirra. Naguma jirra na fayyuma. Arra waan dhufeetiin Beezaan ifama gaafachuuf hin dhufe waa'een hin gaddaa'u fi waan viidiyoo kan hin gadhiisanii sirrii miti garuu waan isiin goddaa'u miti wayii YouTube irratti waan deemuu fadhuuf waa'ee tiyya qabadheetumaan deemuu barbaadda malee namatti akkanatti waan biraa godheeti miti. ሰው አዋርጄ ምናምን አይደለም ክብር ማን ዝቅ አድርጌ ማለት አልፈልግም ዋይ ሲን ማለቀፍ የንከኑ ናይቴ ዋይ ሲን ነዶርክቴ ዋንሰኒ ፊን አከስ ጎዴ ማለ አኒ ሲዲ አካን ጀቹ በርባሪቲ ሚቲ ኢፈ መጋፈቹቲን ኢሲ ብረ ዱፌቲን ጅራራ ኢሲን ኢፈ መኒ ጋፈና ያው እንግዲህ ባለፈው የለቀኩት ቪዲዮ እሷ ጥርስ ክሊኒክ ነበር ሄደችው እኔ ደግሞ ጥርስ ክሊኒክ አይደለም ብዬ ሄጄ ልጇን ለማስወረድ ነው ብዬ ብዙ አይነት ነገር ተናግሬያታለሁ እንደ ሴት ልጅ ክብሯን ነክቻለሁ ጥሩ ነገር አይደለም የተናገርኩት ዛሬ ደግሞ ሰፈሯ ድረስ መጥቻለሁ የፈለገችውን ነገር ትበለኝ ዛሬ ይኸው በእናንተ ፊት ለፊት የምትለኝ ነገር እንሰማለን ይኸው ሰፈሯ ድረስ መጥቼ ይቅርታ ልጠይቃት ነው አማይሲ ሰፈሪ ሳንቲን ፌት እንጅራ isii wajjin akkanatti wanti jechuun fadhu walloluun barbaadu waa'ee sanitti isiin isii jala deemeeti waan dila sana akkaan godhe isin hin beektu har'a isii bira dhufeetumaan waa'ee sanii waan hundumattuu ifaman hin gaafadha kaameraatti dhokseetiin wanti jechuu jiran ilaaltanii saniifuu amma anaaf isiin bakka adda adda jirra wal fagaannee jirra isii wajjin viidiyoo dalaguun hin barbaada waan hedduu takka waan isiirraa mooyaa barachuun barbaada saniifuu isii bira dhufeetumaan jira isii hojii saayiba malee ani walloluu fi waa'ee akkana tan hin barbaadu waan saniifuu arra safarii isii dura dhufeetumaan jira amman dure itti bilbileetumaan ture isin na jalaa kaasuutti iddee jirti saniifuu amma bakka suuqii isin itti bibbitattu waan du'atti achumatti deemeetumaan isii bira qabadheetumaan ifaman maan gaafadha waa'een sinnueetti san wajji ilaalle jechuudha. amma dhaabadheetumaan eeguu jira waa'een isin bibbittuu suuqa kanarra bibbitti mee waan isin karaa baatuun karaa seentum agareetumaan jira mee dhaabadheetumaan eeguu jira rakkoon qabuun ትንሽ ደቂቃ ቆሜ እየጠበቅኳት ነው እስቲ በቃ ስትመጣ አወራታለሁ ጀስት ያለውን ነገር ደግሞ ይቅርታኑ ምኑንም ጠይቃታለሁ ያው ትክክል እንዳላደረኩኝም ነግራታለሁ ያው እንግዲህ ከሷ ጋር ብዙ አይነት ቪዲዮዎችን ብሰራ ብዙ አይነት ኮንተንቶችን ብሰራ በጣም ደስ ይለኛል በእንደዚህ አይነት ነገር ከሷ ጋር በትንሽ ነገር ተጋጭተን እንደዚህ አይነት ማይሆን ደረጃው ላይ ደርሰናል ያው በሷ ቪዲዮ እሷ በምትሰራቸው ስራዎችም ትክክል አይደለም ይሄ ንግግሬና ጀስት ደግሞ ይቅርታ ብጠይቃት በጣም ነው ደስ የሚለኝ እየጠበቅኳት ነው እስቲ nagaa keeda naguma akkami Beeza fayyuma qabda maal gochuun lafan ani jiru dhufte si hodhuuf si ajjeessu si harkuuf dhufe yaa Beeza akkasii miti bar Beeza akkasii miti bar akkasii miti tasgabbaa'e qoy akkasii tasgabba'a maal gochuu dhufte safara ko Beeza bar akkasii miti tasgabbaa'e bar gochuu dhufte bar akkasii miti sifiin maqo tasgabbaa'e gudura qoy wajjaa ሰውነት ነው ልገባ ማለት tasgabba'a ulfa gara yaman qaba situ ነው ulfeesse bar akkasii miti bar situ ነው ulfeesse miti bar akkasii miti Beeza qoy tasgabbaa'e waa'ee akkasii miti qoy tasgabbaa'e sifiin malaal waan hundumatti akkasii miti bar Beeza miti እንዴ tasgabbaa'e kee maqaa koo balleessaari akka hiriyaatti lafan galuu beekta maal ta'uudhaaf na hordoftee kan irratti daleeda shira bar Beeza akkasii miti tasgabbaa'e fi akkan simuu na godhe maana hin tanatti waa'ee iddoo siima garuu kan akkana yoo tagas tasgabbaa'u ashiitu bara ta'ullee barbaade anaan arrabsuudhaan yookiin immoo faallaa dalaguudhaan miti daandiin agarsiisa akkamitti hojjetama yoo naan jette ani sin agarsiisu kanaaf illee yoo ta'e ani sinni sitii simraanin iyyuu ofitti qabee jiraachisaan jira nan beektu amala koo nan beektu eenyummaa koo maaliif ree qilleetamee ulfaa ምናምን jette ani inni godhe viidiyoo guutuu iyyuu hin gadhiisne lafa sana dhaqee viidiyoo biraa waraabee fotoma sana ana hordoftoota kiyyafan gadhiise guutummaa isaayyuu gadhiiseera garuu maal ta'uudhaafi akka barbaadde jechuu dandeessa waan barbaadde yoo gochuu dandeessa garuu maqaa kiyya bifa kanaatiin balleessuun qabu akka seeraatti illee akkasi gaafachiisuu hin beektu ulfaa maaloo qabdi ani naman kabaju naman baay'een jaalladhu isayyuu Sayyidoo wajjin maqaa kiyya balleessisa
maaltu sin gashee qoy ቤዛን አርስተee guduraa kan arsteen beektaatu maallaqa keenan kan nu itti waan hedduu na gootee irtaami ani bara akkanatti si goddaa jeetti yaanni si arsuu fi maarree malee akkana si goddaa biiban yaanni yaa beezaa ani immoo safara tana dura dhufeetumaan ifama si gaafachuu fi malee waan biraatti lafan anitti galu miti kana booda lafan anitti dhaqu miti iddoo tokko si argennaan ani sin dhiisu shuutima si godha dhugaa waaqayyoon sin dhiisu ቤዛ guduraa na dhagee malee ati maal ifuma deemu jirta amma na dhagee fi akkas booda amma si foofti dhaqee ni galaan jira ila beleera nyaata nyaadha galee kanaaf baay'ee dhaabadhee lisee wajjin haasa'uudhaa fi hin danda'u obsallee hin qabu waa xiqquma na dhagee maalan si dhaga'ame harkatti maallaqa dhaame sin kenna maallaqa keessi kenneera miti dhiisii maallaqa hundumaan barbaadu maal barbaadde deebuun barbaadani saayiba malee si wajji malee maallaqa saayibummaa nanaaf si gidduu takka hin jirtu qaata baddeebe biyyatti baddeetti saayibummaa namni ifama gaafatee wal deebuun ma dandayaa beeza nafsi moo anaaf yoomiyyoo walitti hin deebinu rakkoon qabu ani hiriyyaa shamarran hiriyyaa durba kana booddee hin qabadhu hiriyyaa dhiiraa yoo hin qabadde abbaa mana jaarsa kiyya godhadhe waliin jiraadha malee ani hin barbaadu hin fedhu nabisi bakka hayi akkas hin jeen kaabeezaa akkas hin jeen dhaloonni si barbaachisa waan akkanaa ta'u malee atis anuma amala kee fakkaatu deemi anaaf sin biyya tokkollee miti hiriyyaas miti wal hin beeknu kana achi kalaas narraa adda adda dhufu namni bara namni hundumatti bara adda adda dhufee wal ta'a malee akkas miti yaabeeza tati gabbaayuu xiqqashuma na dhagayaati maalan si dhagayaa maalan si dhagayaa waa hedduu simuuf hin dhufe bara wanni dhagaamu wanni sirraa anaaf hin fayyadu maaltu jira mina himika waa hedduu jira yaabeeza waan dhiisne san inni jira ni beektaatiin waa hedduu jira bara kanarraa dhagayuu atumtuu nama taate atumtuu hiriyyaa hin jedhu bakka boletti si ilaalu atumtuu deebite anaan naganuudhaaf natti dhuftee miti kana booddee argaa kee barbaadu hin fedhu narraa fagaadhu disbeeza qofaatti si wajjin mul'achuu hin barbaadu hin fedhu beekadhu bakka narraa fagaadhu akkana jechuun gaarii miti yaabeeza xiqqashuma na dhageeffi waan si jiru hedduun hin qaban si jiru ati immoo amma na artee natti arteerta waan hedduudha saniifuu na dhagee akkam feetu ni beeka garuu waa xiqqashuma simeetumaan ni deemta rakkoon qaba akkas dhadhabeemnumaan beeka mee maana himta waa duratti waa'een balleessa san dhiifama si gaafachuun barbaada dhugaa dhiifama si gaafachuun barbaada bakka dhiifama kee wajjiraati badi bakka ani hin barbaadu siif dhiseera ani namatti qabamuu hin beeku siif dhiseera deemi maaliif ji ani si wajji waa hedduun dalaguun barbaade yaabeeza maa yaadde immoo maal si haa qarqaaroore maal dalagduu barbaadde nama arrabsuudhaan hojii yuutuubii akkan hojjetamne si galee miti na arrabsi hojjedhu buddeenni siif baatanaan hojjedhu mirga kee waan akkasiisan dalaguun barbaadu waa xiqqoon aarsitee fi sanii waan akkas godhe malee ani akkanatti hojjitee balleessuuf waan akkana godhuuf miti yaadii akkanii akkas maqaa kiyya balleessitus eenyummaa koo keessa koo jira waan ta'eef waan barbaadde gadhiiste asii achi fudhattee dhimma koo miti dantaa kiyyaa miti akka barbaadde gochuu dandeessa. Ani jireenya mataa koon jiraadha. Dhimma si gashuun qabu. Anillee anis dhimma jireenya kee keessaa wanna nagashuu hin jiru. Gatii kana ta'ee fi akka barbaadde taatee jiraachuu ni dandeessa. Daandii kiyyatti hin dhufini. Karaan ani itti deemutti hin deemin. Na dhiisii baqa. Si hojii dalaguun hin barbaadu. Maal dalaydha na wajjin? Ani bal arrabatti maarreetti sooshaal miidiyaa irratti ba'uun barbaadu. Yuutuubii irratti ba'uun barbaadu. Amma na dhiisi sa'aatiin qabu kana hundayyuu si wajjin dhaabadhee haasa'uu hin danda'u. Waan xiqqoo na dhagee qo'isee fixeetiin jira bara. Nin deema dalagaan qaba. Nin deema si wajjin dhaabadhee oduutti odeessuu sa'aatiif hin qabu. Ani nin deema waan ta'eef siif dhiiseera jireenya kee jiraadhu. Nama na arrabsiini maqaa namallee hin balleessiini jireenya kee jiraadhu. Waaqayyoon sitti araaramu. Waan dumatti dhiifama naa godhe gudura. Naa guutee taa'u dhiifamni godhu bara. Baqa. Nagaa ta'e. Eew ዛሬ ቤዛን አግኝቻት ነበረ። ያው በቃ ይቅርታ ቢጠይቂያት ነበረ። ያው ሳታይኝ ሳታወር ብዙም እንትን አላለችኝም። ይቅርታዬንም ኢግኖር አርግታኝ ነው ሄደችውና ከስፖርት ቤት እንደመጣች ይኸው ሸሪያዋን ብሏን አዋረድኳት። ቆንጣዋ በምኗን የመጣችው ይኸው ጉዷን አላየች። እኔ ካሜራን እየቀረስኩ ነው። ይኸው አዋርጃታለሁ። ምንም ችግር የለብኝም። ይቅርታላት ነበር የመጣሁት ግን እሷ ይቅርታዬን በትክክል አልተቀበለችኝም። ስለዚህ እኔ ደግሞ አይመለከተኝም። ካሜራ እየቀረስኳት እንደሆነ አላወቀችም። እኔ ግን ተዘጋጅቼባት ነበር የመጣሁትና ካሜራ ይቀርጫለሁ። በቃ ይሄን ቪዲዮ ራቁቷን ነው የቀረስኳት። ልቀቅባት ወይስ እንዴት ይሻላል? ግን ምን ይሻላል? ልቀቅባት መሰለኝ። አሁንም ታብዳለች። ይቅርታ ብታረግልኝ ኖሮ አለቅባትም ነበረ። ግን ያው ብዙም ይቅርታ ስላደረገችልኝ ብለቅባት ይሻላል መሰለኝ። ይቅርታ የተሻለ ነበረ ግን ይቅርታ አላደረገችልኝም። ምንም ማድረግ አይቻልም። እንግዲህ እኛም ስራችንን እንሰራለን። በቃ እናንተም ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር በማድረግ ቤተሰብ ሁኑኝ። ነገር ደግሞ ይዤ እመጣላችኋለሁ። እወዳችኋለሁ። ባይ
kaamera kiyyaan ni injifadha. Bye.